Sada asa jaha barakum ala mafdik demi sadia kam jir dawat otorom ya midiane turki odu dursun hangga foto odu isin etimna. Warana wallo ana hartum mafu seti fintali yim fanu bananin namoni kura turba je faman. Alillahi datuni fintali yim fanu kalesa sada asa sham barakum ala mafdik demi sadika nama subi ummata urma wallo irrati bananin namoni nagaha kura turba je famu jiratun noe meniti himan. Wadina salali ana darati humnoni fintali yifanno wira rabananin manen jirenya ummata heddu gubun barbade sujira tonni man jala gubate e way menitti himan wadina bale ana din sho kesatti qabataman e warana bil summa oromo di gujedun warani motumma fi bulchitonni ana din sho manen ummata dibbatu ko sagale biddam barbade sumadden way menitti himan wadina salali ana darati humnoni motumma na motanaga ajje sajira chujira tonni way menitti himan wa imenni media antum ma ummatatini wa gota kunan darbani fu ummata tajajila jiruda jedame gazet esitu frayotta miru bada saidil adunya focus on ability injifatte tole hordofto ta wa imenni kunnen hanga fota oduti gutun akaitanu tisin ibdiata Akamul tanda wa tutor miya media network kudu harraf kam nu kana senet man yun ngidati turtin ke san nolin hata ujen alilla hidatto ne fintale yi fanno kalesa sada se shan barakum la mafi didemi sadi gena masubi ummat urmo wallo rat bananin namonne naga kula torba jefamo jiratto ni oymen teman na no mara gudne shwa ka ba ana ifrata gidim rad fun halkan marsani bulun hawasa ana hartuma forse gando to olla magala jafaro bet jiran kanne nakka cokorso garbo ta gola sule rando yefi masno jedaman rat halilla banun hawasa naga tusani jiraattoonni oomen fibsani jiru halilla kanaan qonnaan bultoonni walloo 17 wayita duwan 15 kan caalan ammoo madaa'u isaaniitu beekame siraa sabab balleen oduu kana qopheessa godinni addaa oromoo walloo yeroo garagaraatti halilla humnoota fintaalii amaaraa fannoo jedhamaniif saaxila mundararaa hamaaf saaxilamaa jira dibbana godina walloo aanaa hartummaa fursee gandoota garagaraa keessatti walgaarreeffannaan humnoota fintaalii fannoof qonnaan bultoota aanaa hartummaa furseem gidduu kan ture yoo ta'uu halilla fannoon onkololis shambara 2023 dilbata kaleessaam ganama subii bananiin namoonni 17 ajjeefamoon 15 ammoo madaanii jiraachuu maddeen bilbilaan OMN dubbise himaniitii jiru aanaa irfaata agdeem irraa dhufuun halkan marsani buluun hawaasa aanaa hartummaa furseem gandoota ollaa magaalaa caffaa roobeet kanneen akka cokorsoom garbootaam golaam suuleem randooyyee fi masnoo jedhamu irratti halilla banuun hawaasa nagaa kanneen fixuu himan jiraattonni hawaasni sababa kanaan buqqees jiraachuu maddeen odeeffannoo OMN himaniitii jiru warri halilla kanaan dhumeem dargaggootaa fi maanguddoota ta'uu odeeffanneetii jirra. Haalonni adeemsifamaa jiru hidhattoota fannoo tun qotee bulaa oromoolloo aanaa hartummaa fursee loluu jira. Ayyee ganda kam keessatti lolli kun kan jalqabe yoom jalqabe. Ganda randooyyee fi masnoo jedhamu gidduutti lolli kan deemu jiru. Gaafa duraanii namni fayyaa hin qabne masnoo ba'eeti fannoon achitti ajjeese. Oduun gabii teenyee jirru salphaa qarree teenyee jirru nu marsanii lolaa eegalanii nama amma jedhamu nurra ajjeesanii. Kaleessa ammas nama salphaa taa'u marsanii lola eegalanii namni kudhanii lakkaa'amu du'ee namni hedduun madaa'ee. Haga dasee diimee jiramu. Humni fintaalessaan naannichatti mootummaa federaalaa waliin wal lolaa jiraachuun himamu kun guyyoota sadan darban aggaammii halilla gochaa turuu kan yaadachiisan jiraattonni. Humna raayyaa ittisa biyyaa achi jiruuf eeruu kennuunis notoosiin eegaa callisaa jechuun uummanni nagaa dhaguutti halillaaf akka saaxilamu raayyaan ittisa biyyaa haala mijjeesse jedhu. Gama biroon uummanni aggaammii humna kanaa ilaalchisuun yeroo raayyaa ittisa biyyaaf eeruu kennaa turetti raayyaan ittisa biyyaa isin miseensa waraana bilisummaa oromooti jechuun jumlaan hidhaa turuus himaniitii jiru. Gaba aanaa jillee dhumuggaanis aggaammin halillaa qaama kanaan akka jiru dubbataniitii jiru waaree booda humne kun raayyaa ittisa biyyaa walitti dhukaasaa turus ibsaniitii jiru uummanni walloo gama lamaan rakkoo keessa jira kan jiran jiraattonni uummanni raayyaa ittisa biyyaa irratti of gate akka hin miidhamne of eeggannoo akka godhu dhaamaniitii jiru jiraataan achirraa dubbifni akka jedhutti raayyaan ittisa biyyaa gidduu seenuun yeroof lolli dhaabbatee jiraatus fageenyarraa sagaleen dhukaasaa ni dhagahama jedha uummanni oromoo biyya keessaa biyya alaa nundagati.
rakkina kuban ukabada jachun ame tijram di makana rati bulca godina da saboromo wallam obo ahmad alifi bulca ana hartum mafursem obo umar jilo dubbiso firredet debin belbelus arga cuhin dan denyem. Gamabron godina bale ana din showcase tik abataman e warana blusum marmo di gujet un waran motum mafi bulchitoni ana din show manenu matadi batokko fi segal biddan barbadesu madeno de ponno oymen himanijrum taten manenu matabi dan barbadesu kun onkololisas doma barakumala mafi didemi sadi ana din show ganda ayidda jedamu kesetti karrawata metaw jiratunni bilbilan oymen dubise ipsanijrum kana male waran motum ma umman gendecha gendecha gutu tigede lakise akbaw fake kacci se jira cu himanijru siraja mas balino do kana kopis arayani tisabiya ana di shoganda aidam de warana bilisuma oromot yechone biddam barbade suma deno emendeti man onkolole sasodoma barakumala mafdik demi sadima nenu mata di batokof sagale biddam barbade sankan jadu maddi oemni ani jadu bisem lodi fi hola walu matri batokof torba tami shan laga guta ti ofani fi cisi sanjadam Tate warani motumma ummata kana erati hojjeti hordofu manguddon Adam Abdi mannisani jala gubacho filon isani bishanin jala fudatamu akkuma daganin rifatani lubbu dabu maddeni mani tijrom. Raya iti sabiyyam ili shafdabballonni anam ummani nanno sanagatni siya kabakatus ayajus himani tijrom. Yonanno kanagat hindisin halillan akkarratra uwatamu iti mujratunni himom. Raya iti sabiyya waggala madura acci kubate mili shaganda dirkisi sunwana ummata gubsi siya katures maddi oemmeni kunit dabaduni meti jram halellan kunum matarati akara wata mukanta isan bulchana din sho bobalay bojafi gafatama bulchin safra genya ani jam obodribana majeda mujechon jratoni komatom komi hawasni ana din sho ganda aidda de fatukana ratem ya dagama bulcha ana din sho bobalay bojaf gafatama bulchin safra genya ani jam obodribada gof itbelbelos belbelan rahin kafnem. Gamabron salali anar rat humnon ni motuma aje chana motanaga aje chana motanaga rat rawatan chufani jira chun aga hamejra kuya kalisa sadasa chan parakumala mafi ditami sadi ganda man kata jad amu ke bakabate sa jad amu che konnam bulan obo muzayin peru jad aman orana motuma tina jifu munsani aga hamejra wabit lahun imakana ratu anggo pesil. Humnoonni mootummaa kun qabata sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun bakka lolloomtuun turretti meeshaa gurguddaa fayyadamuun uummata nagaa ajjeesaa jiru jedhame. Kaleessa sadaasa shan bara 2023 dharraa gandaa manqaataa waariyoo jedhamutti qonnaan bultoota lama yoo ajjeesan gandaa warree garboo waalluu jedhamuttis qonnaan bulaa tokko ajjeesuu jiraattonni OMN itti himan. Obbo Muziyyiin Birruu gandaa manqaataa iddoo baddeessaa jedhamutti warra ajjeefame keessaa tokko ta'uu himan. Obbo Muziyyiin maanguddoo ganna 65 oliitii jedhaniiru. Damiso adano ganda warre garbo walu ke satti yakato kumale humno tamotumman ajjefa maniru. Damiso adano konnam bulafi abba jolle jaati. Kabata sakatta insa warana bilisumma oromo jedun humno nimotumma boban. Fagenya rame shagur gudadu kasun konnam bulto ta heddu ajjesa jiru jedame. Gochon nikun guyota shandura egele walitufu insan kantazwa majiru ta ukani manjira tonni. Guyar asakumati ufeti jira jedan. Namoni heddun madaun kabenyi beiladoni. Hedunis mancau fisamamu jiratoni OMN dubbise imanjiru ani chatra ayani tisabiya fi milishon ni umnota fintale yi maqam milisha jedun walin sochun konnam bultota oromo gara jabinana je sajiru jedan ummani ani cha karato kon umnota fintale yi fannon werarama karabiran umnota motummanis ajje famajira jechun jiratoni OMN dubbise himaniru. Acuma ana darati gerene fint alayi amara fanon wira rabananin manene jirenya ummata hedduni gubacu jiraconni himanijrum ana darra ganda ilu goda jaffe garbilala fi bala jedaman keset manene jiratota sodumi sedi calan gubamu odefan humnoni kun wira rawalitu finsane ta sajiracunis epsamejra wobinam maswan kopesida.
Robi darbe sadasa tokko bara 2023 rae galani manneen jireenyaa fi qabeenya hedduu mancaasu humnoota kana jiraataan manni jalaa gubate tokko OMN itti meera. Humnoonni kun weerara gidduu kana walitti fufinsaan taasisaa jiraniin maanguddoo jalaa baqachuu dadhabanii mana keessa turan tokko ajjeesu Abdii Shaafii namni jedhamu madaa'eeraa jedhan. Faannoodha kan nu gube, faannootu gube mana keenyallee keenya akka iluu godhe caffee ganda garbilaa jedhamurratti. Manuma kiyyaa waliin hangubate mana sodomii afur kan ta'u hangubate keenya. Gochoonni kun hundi raawwatamee qaamni mootummaa birmannaa nuuf taasise hin jiru jedhan. Inumaa humnoonni faannoo raayyaa ittisa biyyaa cinaan nu haleelaa jira jedhan jiraattonni OMN dubbise. Daangaa Oromiyaa seenuun gandoota iluu godaa caffee gimbii daaqoo fi kooluu jedhaman humnoonni kun qabatanii achirraa lolaaf bobba'aa jiraachuu jiraattonni mu. Humnoonni kun ganda tuutii jedhamutti ajajuma bulchaa. Bulchiinsa aanaatiin uummatatti bobbaafamanii rukkutaa jiruu jedhame. Seera mootummaa fakkeesseetuma qofa achii nutti ergaa warri ammas hin jedhe bakka isaan jiran kun kooluuf gimbiin daaqoo kan jiran kun ol akka seenan isaan immoo achii gadi dhufee akka nu rukkutu barbaada. Yedduutti nu galchuu barbaadaniiru mana irratti gubamee jira nuyillee bakkuma isaan jirra ammaallee. Uummanni manni jalaa gubatee gara bosonaatti dhiyeessee bosona keessa jiraachuu jiraataan kun himeera. Har'a Sadaasajaa bara 2023 ganda iluu godaa caffee iddoo garbilaalaa jedhamutti humnoonni kun lola guddaa uummata irratti bananii jiruu jedhame. Uummanni ofirraa ittisaa jiraatullee humnoonni kun miidhama jabaa geessisaa jiraachuu jiraattonni OMN dubbise himaniiru. Aduu keenya chaanuun gaazexeessituu Fireeyyoo Taamiruu badhaasa idil-addunyaa Focus on Ability jedhamu injifatte. Gaazexeessituun OBN duraanii Fireeyyoo Taamiruu badhaasa idil-addunyaa Focus on Ability injifachuun ishee ibsameetu jira. Dorgommicha dhaabbanne idil-addunyaa Focus on Ability Film Festival jedhamu kan qopheesse yommuu ta'u, gaazexeessituu Fireeyyoo Taamiruus addunyaarraa sagalee onlaayiniin kennamu isa olaanaa argachuu isheetu himame. Focus on Ability Festival filmii gaggabaaboo hawaasni dandeettii qaama miidhamtoota caalaatti akka hubatu kan jajjabeessudha. Sagaleen Fireeyyootiif kenname erga dhaabbatichi badhaasa kana qopheessu eegalee adeemsa sagalee kennuutiin rikardii haaraadhas jedhamee jira. Miidiyaa sabaa cunqurfama OMN abbiinummaa suuma. Hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaa bulchiinsa Ohaayoo fi naannawa ishee jiraattan maraaf. Hawaasni Oromoo Ohaayoo sadaasa 18 bara 2023 waaree booda sa'aatii 2 irraa jalqabuun sagantaa tumsa OMN qopheessanii isin eegaa jiru. OMN miidiyaa uummataatii waliin taanee miidiyaa keenya haa tumsinuu jedhu koreen qindeessituu saganticha. Keessummoonni sagantaa kana irratti argaman daayirektara olaanaa OMN Dajanee Guutamaa Dr. Bayaan Asoobaa durataa. Hawaasa Oromoo Kentakii Obbo Aman Edaa, Obbo Fiqruu Lamuu fi Aadde Aminaa Mahammadi. Hawaasni Oromoo magaalota Ohaayoo, Kentakii fi Michigan jiraattan martuu tumsa miidiyaa uummataa OMN irratti hirmaachuun aantummaa keessan akka agarsiiftan yoo jennu kabajaa fi jaalala guddaa waliin jedhu koreen qindeessituu sagantaa tumsa OMN. Teessoon 165 Fairway Boulevard Columbus odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa kanaan koree qindeessituu sagantichaa qunnamuu dandeessu. OMN utubuun oromummaa utubuudha. Koree qindeessituu saganticha Ohaayoo Ameerikaa. Sadan suudhaaf inni gamaa jirti. Of kooteessi yeroo kan fiigi. Oduu keenya xumuraatiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork miidiyaa aantummaa uummataatiin waggoota kurnan darbaniif uummata tajaajilaa jirudha jedhame. Bara 2014 akka lakkoofsa Awurooppaa irraa jalqabee OMN dogoggoruu dugdaa qabsoo uummata Oromoo ta'ee tajaajilaa jira. Yeroo ammaas rakkoo Oromiyaa keessa jiru jala bu'ee gabaasaa jira. Adeemsi kunis eechifuu qabaa jedhan namoonni dhimma hojii OMN hojjetaa jiru irratti yaada kennan. Yaasiin Hasan gabaasa bal'aa qopheessa jira. Diinni sagalee uummata cunqurfamoo kan ukkaamsuuf jecha irratti duulaa waan jiruuf ijaa fi gurra keenya eeggachuun dirqama Oromooti jedhu namoonni yaada kennan. Ogeessa seeraa fi falmaa mirga dhala namaa kan ta'e Tamasgeen Gammachuu OMN Oromoo fi Oromiyaadhaaf urjii samii irraa gadi ifuudha jedheera. OMN hojii walqabatee waanti jiru waa tokko dhugaan ifa ta'e lafarra jiru nu aallees nu aaluu baannees namni aalees namni aaluu baates. OMN yeroo ammaa kanatti Oromoodhaaf akka urjii bakkalcha urjiin inni kaan bannaan bakkalchi tokko qofaasaa sabiirraa
ofaayte mul'atutti kan nulaallu oromoo bira darbee sabootajuun qurfamoo fi sagalee maleeyyii ta'anii fi miidiyaa sagalee ta'aa jiruudha kan jedhe tamasgeen wayimmanni jabeeffachuun dirqama keenya jedheera. Wayimmanni gola oromiyaa keessa naannahee rakkoo cunqursaa siyaasaa dhibee beelaa fi hongee uummata miidhaa jiru hunda gadi baasee uummatatti kan agarsiisudha jechuun ibseera. Kaadhimamaa PhD fi qorataa imaammata lafaa kan ta'e roobaa bulgaa hojiin wayimmanni hojjataa jiru hojii boonsaa ta'uu erga hime uummanni oromoo wayimmanni jabeessee tumsuu akka qabu dhaameera. Wayimmanni miidiyaa uummata isaatiif jecha halkanii guyyaa osoo hin jedhin rakkoo biyya sana keessa jiru itti fufiinsaan hojjataa jiru jechuun obbo Lamumootii galateeffataniiru. Uummanni Oromoo miidiyaa isaa cinaa dhaabbachuu fi tiksuun dirqama jechuun kan dhaame immoo obbo Lamumootiiti. Miidiyaa OMN hojjataa jira. Ammani beekutti qeeqame jettan kanas anoo baay'ee isaan dhageenye. Qaqqabaa jira lafa beelaa hin qaqqabaa, lafa dhukkubaa hin qaqqabaa, lafa waraanaa hin qaqqabaa. Warri sagalee uummata Oromoo ukkaamsuu barbaadu OMN cufsiisuuf halkanii guyyaa hojjataa jira kan jedhan namoonni yaada kennan uummanni Oromoo kana hubachuu qaba jedhaniiru. Waliigalaan oduu narraaf qabnu kanneen turan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii waan waliin turtaniif galatoomaa qophiileen keenyattuuf.